Re, re, Haadha caaltuu. haadha caaltuu. Ana malee ana dursa lubbuu. Haadha caaltuu. Oo, Maqaa ishii naaf dhooftuu. haadha qaalii. Haadha qaalii. Oo. Eeyyani maaramiidha isheeni. Haadha warqii. Oo, Kootu hojii waaqa kootii argii. haadha gaaddisee. Oo. Eeyyani arge karaa sirrii nutti agarsiise. Haadha dammituu. Oo, Sirba dhiistee waaqayyo faarsituu. haadha damissee. Oo. Ani sirba qaatan dhiise. Haadha hawwinee. Oo, Hawwii kee fuulduraa natti himee. haadha hawwii. Oo. Lafarratti faarfattu, samii irratti dhaaltu. Haadha jiraataa. Oo, Haalteen akka waaqa keenyaa isa jiraa. haadha qananii. Oo. Nama ajaa'ibu, nama dinqu hojiin isaanii. Haadha Biraanuu. Oo, Nuyi warra amantaa Ortodoksii Tawaahidoo hinuma carroomne. haadha jiraataa. Oo. Abee simboon isaanii akkamiin nama hawwisiisa. Haadha Masaratii. Haadha Masaratii. Oo, Biyya keenya Itoophiyaan waldaa qulqullootaati. haadha Biraanuu. Oo. Kiristaana kan jedhamnu Kiristoos gooftichatti kan amannu. Haadha Siifanii. Oo, Jireenya qulqullootaa nama hin ajaa'ibu addunyaa tuffatanii dhaga biraa uffatanii jireenya waaqayyoo waliin jiraachuu filatanii. haadha baay'isee. Oo. Yoo lapheedhaan waammatte iddoo rakkinaa keenyatti waaqayyo nuuf abboome. Yoo lapheedhaan waammanne iddoo rakkina keenyatti waaqayyo nu abboome ergamoota isaa. Haadha Abittii. Oo, Ergamoota kan isaan sooratanii galata waaqayyooti. haadha Seefanii. Oo. Ergamoonni dhala namaarraa adduma uumamni isaanii. Haadha Abbuu. Oo, Eeyyan isaan kana itti galalanii labobbaa ja'a qabu. haadha Abditti. Oo. Uumama hundumaa caalaa waaqayyo kabaja kenneefi dhala namaati. Egaa maatii waaqayyo gaacoon keenya asirratti dhumata. Bakka dogongora keenyaan odeeffadhaa nu barreessaa keessanii. Akkasumallee ayyaana waggaa lamaa kabajuudhaan baga carroomtanii baga isiniin ga'ee dhuguma dhugaatti baay'ee isinii gammanne.
kabajuu bicha osoo hin taane dhuma keessa sinaa bareechuu akka shittoon aardos walitti sinaa urgeessuu jajjabeewwan keenya waan carraa nuuf kennitaniif eebbifamaa isiniin jenna. Sagantaa wal qabdan itti fufaa sa'aatii nuufaan deemu. Amas ni farfana gara fundurati. Amas ni farfana gara fundurati. Apa irgamuta ikau fanito. Amas ni farfana teso wagayuti fundura godani. Bagana dawete masaya kugabani bina silasi amasni farfana gara fundurati amasni farfana gara fundurati amasni farfana gara fundurati akair jamuta kau panitu amasni farfana Oji jaladate warra lengiani arsa gamasiso wali sarpachuni iluna gamli jalatan ergani nibukaini masapihinya kesa amas ni farhana gara kundurati air gamuta kau panetu amas ni farhana Holo kabumiti gadu kabutani Tina takuki lagi jalalani ujungnya undi jalakawa kayu amas ni farhana gara kundurati Tair gamuta ipau fanetu amas ni farhana Jawi yo farkatu kula samoiti nilko nilkati jala kai sakti anu jala tera kanisa dukunu gamachuna karsu kanisa dukunu amas ni farhana gara kundurati akair gamuta ipau fanetu amas ni farhana gara kundurati akair gamuta ipau fanetu amas ni farhana Kami berkasih kami cuma kusu nak wakab lagi ngadalan nasau